Maki, you know I'm Rachu's girlfriend. Maal haasoo jirti? Eessaa fidditan? I will play with you. Sorry. With me? Yeah, you are my husband. I will play with you only. Sorry. I'm not your husband. Argite miti waan jechaa jirtu. Haa isii maal afallatti jee? Na jaallatti kaa fiqireedha kaa Maki. Si haa jaalattu gaa. Afaan Oromoo dadhabdee Ingili warra Ingiliffaa dubbatu natti fidde. Wayii nan beektu gaa isiin nan beektu bar itti himire. Gir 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 gir. Haa haa girgir naan jetti. Ani sanyii Jawaar Mahammad ta'uu kiyya itti hime yookiin qaaliitii tana adaba itti godhe okay? Yeah, you Jawaar are Marroo. gir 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 gir. Kalaas come down baby dhaabbadhu gad. Okay, you can come down, baby. You can come down. I'm sitting here. Narraa You come dhooki. down. You come down. I'm sitting here. Intal narraa You come down. I'm sitting here. Wal lolaatii nama moo'etu na fudhata. Okay, Kartee tell utumeessaa. tell Maki. Nayyaamin Game play Maal करो ना यार maaki nayyaamin maali hamti tun. Kalaas oolu. Haddii arabaani arabaan naas daffartaati. Raachuu kofalta. Ani baangaaliin sodaadha sitti fakkaate. Ammas ergite itti gashuu. Laal laal raachuu si galeeni adabadhu. Ay Siime yeroo baay'ee ilaa yeroo baay'ee naaf ergi yeroo baay'ee na rakkisti naas irratti ani si jaalladha Dubaayii koottuu naaman naan jetti. Ifree maal Nama mataa koo of danda'e qabaa galli fireendii qabaa minaamin jedhanii nan amantu yeroo baay'ee kanaafan si gashee baraachi. Maaki Baangaalii miti Hindiidha ishii Shivaanii jedhamti. Baangaalii isiin garuu baangaalii fakkaatti hindiin fakkaattu gaadhuwa. Maali maakii sallee dhiisi bareedullee hin bareeddi. Wayi cirraash uummata isaanii waliin aanas akka goote wayi maaki ati bara ati garuu dhuga kai qaxxaan. Ayi no dhugaa jirtu dubbanne. Gaafa jaartii takkaa waan dhabde waan qabdu lama geenyaa yaa'ii manaan dhabdu sadi taanaan baarreen ruuhiin qabdu taafurii qalbiin fayyaan qabdu shan taanaan takkani kaan qabdu jechaan dhageenye booti. Sanuu bar torba guutuu. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum gaafa jedhe kee itti garagaleen du'aa godhe obboleessa. Summa salaatu wassalaam alaa rasuulillah gaafa jedhu du'aa koo jechuudhaaf akka waliyyiin harkaa fuuchuudhaaf sallallahu alaihi wasallam yaa abbaa naamnaa koo sajarri natti gaggabanii aamiin wal sardamu gaaya aamiin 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 takkaa wal duukaa aamiin jedhan aamiin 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 maaliif an guyyaa tokko maalan jedhee mee maaliif iyyi wal dorgomtu maaliif qas hin jettan jennaan noo jedhan haqqii abbaa manaa namni guutee rabbiin ilma ila dubartiin tokko rabbiin sodaattee abbaa manaadhaan bullaan sadaffaan jannata jedhani kan rabbii kunuunsa gadaa irraa kan abbaa manaa si gammachiifne jannata galuudha fedhiin keenya jedhan laa ilaaha illallah laa ilaaha La ilaha illallah. Dubartiin akkanaa jirti Hin jirtu. hin jirtu wallaahi kanuma dhugaan jirtu immoo kana kanarraa gaafa siin miliqxee kanaa ol gaafa siin yaaduudha jettu salaamu alaikum deemi jettee mana maatii bira geessite ji'a 3 ji'a 4 teessee ofaa ilaalu bakka xiqi keessan galin dubartii waliin. Amma afuraffaa dabalachuu karoora hin qabne reeti. Namni duuni hiriyoota kee keessaa kan mataa ol si qabachiisu. Ati hiriyoota kan hiriyoon koo dhugaa maammeedha. Namni dhugumaa mataa ol na qabachiise mataa nu jabeesse maammeedha jetta an dubartii 4 fuudhee yoo mataa ol sin qabachiisin asli maammee jette nan waamen. Kana sabboontuu bira taa'ee sitti maara asli. King of ting. Maashaallah. Sabboontu maal jetta ati waan Mee pirezidaantiin jedhan sabboontu kana as yaada baasi isaanii qoy kana. maammee. አይ እንትን ያው ሚዲያ ላይ ሲወጡ ያው ትንሽ ልትወጣ ትችላለች እንጂ እንትን ነው ወላሂ ክትሜ Ammaa kan hunda hordofu. Sabboontu. Meseejiin si dhufe harka 3000 san. Nallee naa fuudhi. Nallee naa fuudhi. 3000 san. Wallahi. Approved or not. Sabboontu. hojii galaarti Makee nu meeqa. ሰላም አለይኩም ማ ወላሂ ሶበ ሲያራ Gadi bu'ee dawwalee dawwalee makiinaa keessa soqee soqee achi booda irraan immootu Kiyaar. wayyee. የላት ወላሂ hojii በቃ ሲ Argitee ስራ እየሄደች sitti as baatee bara. Argitee sabboontu. Ee. Bultii 4 bulee mana malee mana si. Eeyyesi eeyye. Bultii 4. Kiyaar kifilii tokko keessa anaaf kiyaariin gidduu kan jiru sabboontu qofa obboleessu. Kiyaara nuuf obboleessa. My family. Neetworkiin baaseera. Samiira noo eessa jirti? Jirti jirti. Samiiraan deesseetti amma bultii 5ffaa fi bultii 5 booda 40 siin ga'a. Samiiraas sabboontus lammanuu nan fida yoo rabbi jedhee. Illaaltanii hin gammaddanii hin taphattanii wajjiniin. Pirezidaantii, gaaffii ijoollee shamarranii as jalatti gaafataa jiran, isin jaarsee hedduu qabdu. Haga Samiiraan deettee ciisaa jirtu kanas sabboontuun kophaa shaqqalataa jirti. Akka jaartii eeguun akkamitti ta'a Samiiraan miidhamtee jedhaa jiru ijoollee nama. Gaaffiin keessa maani kun guyyaa 40 kana Samiiraan dalagaa dhaabde, sabboontus shaqqalataa jira waan ta'eef. Galatoome, dhugaadha. Samiiraan hojii hojjetti. No, Samiiraan manuma teessi yeroo danuu, fakkeenyaaf Samiiraan manumatti nyaata kan koos kan sabboontus qopheessuu haa ta'uu, ilmaan guddisuu haa ta'uu, akkana gadi baatee minaaminii kana beektu isin akkuma isin argitanu xiqqoosi jechuudhaan gorsaa irrattis arganiitu dubartoota gorsuu, abbaa manaa lama sadii yoo fuudhan faayidaa inni qabu ofii fayyadamtee gorsaa turte isheen. Sabboontuun immoo hojiidhaan beektan isis gaafa suuqii banadhee hojjedhus isin immoo amma kaffi jettee as maciinaa laakiidha buna hojjetti sii galee. እና አስመጪና ላኪዳ በቃ ቢዝነስ ነው። እሷ እንትኒ ምናምን miidiyaan kun girree badaan ta'u maa amma sabboontu Samiiraanuu miidiyaa irratti koo wanti ni jenne sabboontu bareechitee beekamti, garuu yoona dantaa asximisi hin dhageessu masmiyaa xaxnu kanan jedhame akkana Gaafii jedhame uummataa akkanaan jedhu namni hin beeku. Pirezidaantii. Poolitikaan isaa gaafii uummataa, gaafii shamarranii seeran direct deebisa. Gaafiin shamarran comment jalatti gaafatan maa inni seetanii, gaafichi gaafatame maa inni seetanii, isinoo jaartii wal qixxeessaa jettanii, wal qixxeessaa jirrallee jettanii, haga Samiiraan deesse guyyaa 40 Samiiraan deesse kana sabboontuun immootu pirezidaantii wajjin shaqqalataa jirti. Hayti Samiiraa hin miidhamne wayii sabboontuun Samiiraa hin miine jedhaa jiru. Ayya. Silkii sana. If Jecha koo afaaniin caalaa waan an hojjedhu tokko, this is my personal. Ani nama TikTokii haaraa banate miti. Fakkeenyaaf namoonni miidiyaa haaraa banatan argiteetta, waan an sitti agarsiisu jira. Awwala maammeen kun eenyuuni jedhanii baruudha. Lammaffaa namoonni amma gabba'anii dubartoonni keenya keessattuu amma kan hin heerumin danuudha. Hundinuu amma rakkoo jira, maa inni dhiira babbareedu abbaa manaa jira se'u. Gubanne jedhaa jiru. Gaafa intinaa arganu qoy baalla namicha wayi nama wayii na jibbisiise. Wallahi Abduu kan jedhamu block hin godhaan akkuma inni lamu nan argine. Mees Inuma hin jibba mucaa kana. Maal jaara qoy anan mute sirraa godha comment isaa. No, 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 block hin godhame, inuma hin jibbeeni. Innaa gaafa fiilmii ilaalanu Shaarukaaniin gaafa ilaalanu, ah, kun koo ta'e niyyaa dhalaal. Gaafa Salmaaniin ilaalan, ah, gaafa Eelifiin, fakkeenyaaf Eelifiif Omaariin ilaalanu qaanaa irratti jaalala jara makkabaabarii jara gaafa ilaalanu, ay, ituu ana bakka Eelif na buuse, ituu ani ko akka Eelif akka dhala, ituun akka abbaa manaa ta'e, ituun akka Eelif ta'e minaamin. Gaafa sabboontuu waliin fataa jedhu, ay, maammeedha kan jiraataa jiru sabboontuu waliin, ay, ituun akka sabboontuu ta'e niyyaa hin ta'u. Atis sabboontuu ta'uu hin dandeessu. Atis jechuudhaan warra Eelif ta'uu hin dandeessu. Warra pirezidaanti maammee ta'uu hin dandeessa. Biqaat akka hin jedhin ta'uu dandeessa, ta'uu hin danda'a. This is personal. Wayyoo, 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 gorsa kana ituun hin beekinnaa dhufe. Kanaafuu niyyaa dhiisaa. Niyyaa osoo hin taane ta'anii argamu. Abbaa manaa kee situu Shaarukaaniin godhata. Situu Salmaaniin godhata. Situu maammee godhata. Amma fakkeenyaaf anatti dadhabameera. Natti kan dadhabe Samiira intinaa tokkoffaa Tamrii, lammaffaa Samiiraa, sadaffaa Sabboontuu natti dadhabaniiru invest na gochuudhaaf. Ana shabaaba na gochuuf Burtukaana Shaarukaan. Amma fakkeenyaaf Shaarukaan Shaarukaan Oromoon Shaarukaan Oromoon jedhamaan fakkeenyaaf. Kan akkana natti dadhabee akkan hin dulloomne bakka hin jirutti of eegee jiraadhuuf kan na godhe eenyu jara kana. Tokkoffaa irratti madaamti mire. Tokkoffaa irratti madaamti mireedha kaakasirraa qabu. Isi asiin si ga'e. Ee, dhugaadha. Dhugaadha. Namoonni dudduba koo jiran kun hundi jechuudhaan kooti hundinuu. Kanaafuu jarri dhiiraas dubartii Lammaffaa irratti abboontudha sadaffaa irratti samiira. Dubartii gaafa jaallattu dhoksaadhaan fakkeenyaaf asli jarri dhiiraa rakkoon jara maali beektaa? Wallaahi laazima jechuudhaan warra mana kaa'atee dubartii 5 6 10 bakkeedhaan namni kakka'iin hin jiru. Jiraama? Okay. Dhoksaadhaan ta'a malee. Laali sarbii Inni ga'uu akka godhatee ta'u dhoksaadhaan dhiisanii suma halala fuuchu. Dhoksaan balaa qaba. Dhoksaan ulfina qaba. Dhoksaan Rabbiin birattis nama birattis salphina macarashaansi. Halaalloo halaala. Isiin kun sabboontuudha warra koo. Isiin kun samiiraadha warra koo. Isiin kun tamriidha warra koo yeroo hin jedhu hin qaanfadhu. Namaan barsiisuufis, dhungachuudhaafis, ittiin haasa'uudhaafis.